بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درسي كتاب خينيا رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. حديث بابا توبة خيسة الري، حديث كعب بن مالك حافين سيدني قرتي غزوة تبوك، دولة تبوك الرحفي وان إسا قلنا منه في موترة كسيمي مال جنة دابني. فذكروا لي رجلين صالحين قد شهد بدرا فبهما أسوة. أين ينمني أكخيا بودا آني لولا بدر الرحفي لولا تبوك الرا كان أكخيا رقا دبتي أين جنان نمل مخم بدري لولي جرى غرغدا مكان أشراني إيغانان جئ فبهما أسوة هدنو يوتاتيس إسان وجيني. قال دبني جي كعب فمضيت نين حين ذكروهما لي هقني في إسان جرى غرغدا لمن صحابة غرغدا لمن كنا إسان كنا سوجين أكنا قلنا مغنا جان قلبي تكانين ديمي جي فرا إسان تيدنو نافته خياف. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما كعبي في صحابة لمس لغا جرت دبتني لغا همن أما إرجما ربي مرتي دبرسي ونهى ندورك عن كلامهما أيهما ثلاثة إسان سدينو نمتق أكهن دبسني إرجما ربي دورك من بين من تخلف عنه ورغرتي حافظا كيسا جرت لغا دبتي سدن كنا نمتق هندبسنا جي إرجما ربي لبسي دبرسي. قال دبني جي أين جاء كعبي جاء فاجتنبنا الناس نمني هندنو نرى فقاتني نرى قرفتني نمني هندنو نرى فقاتي جنو سدنو إرجما ربي لقد لاجئين هندبسنا إرتين سلامتنا يو سلام إسنر سلامتني سلامتان ديبسنا جلا عنك ربي مرتي خنو. أو قال يوخانون جي تغيروا لنا نتج جيرمني نمني هندنو حتى تنكرت لي في نفسي الأرض حتى تنكرت لي حنك قرتي نتي إبتو لبونتيا الأرض دتشين تون قدون تون حنك لبوتيا تبتوت تكاهو حتى تنكرت لي في نفسي حنك نتي ركتوجي لبوتي خيست الأرض دتشين دتشو ما نركتيوجي إيغا نم تقرتين سلامة بر إرجما رب الراخاسي عليه الصلاة والسلام. فما هي بالأرض التي أعرف دتشي مقالا مدينة تنو دران أني بيخ واهنتاني نتجي جيرم تجي نم تقرتين سلامته نم نتوكو إسان سلامتا جلان ديبسو. فلبثنا على ذلك أكنته الرتني ديبني 50 ليلة. هل كان شنتم هل كان شمتم نم نتوكو إسان دبسو نم توكو أجا بيخ. فأما صاحبايا صاحبان كي يلمين سنجي إسوجي سديمي إسان لمين أمو فاستكانا عفوا فاستكانا أي ضعفوا واستسلموا هركا خنانيتي أجاجر جما ربي فقعدا في بيوتهما يبكياني منين إساني فراتاء حال بيوتهاني بوياتو مغرتي هركا خنان بس قديم بهن نمت اللي نمني سان دبي سنجروخا. وأما أنا أني قروجي كعب فكنت أشب القوم فكنت أن انتهي أشب القوم قنين قرتين ما خيس أي أخالط الناس يجو قنين ما وجين لاك أمون تهي قيا قبين ومان ديما نما خيس أولي قدرين ديما وأجلدهم أما اللي خيسان ردهون تهي أبو كم نجيا فيا ينفني يجوني أشب القوم قنمت لاك أمو وأجلدهم قنسان ردهون تهي فكنت ننتهي أخرج نبها غنمان فأشهد الصلاة أقسم مو صلاة في سنبها مع المسلمين مسلم توتو جي صلاة شوفيس مسجد ديمين صلاتان إسانو من صلاة شاجرن جتشو سيغالي بوياتما أولا في فرافي تقون إساني كن دبس. وأطوف في الأسواق نينا النوى مقالا خيسة ولا يكلمني أحد لم نتوقع خلو دبس وإنتان. Wa'aatii Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam. Ergamaa Rabbii anis ka dhufuun tehe fa'usallimu aleyhi kan inni irra salaammadhuun tehe wahuwa fi majlisihi haala taa'umsa isaa keessa jiru majlisa isaa bakka taa'u san ba'da salaati eega salaataa booda salaata dhufee sahaabaa waliin salaatee ergamaan Rabbii hogga salaata booda bakka salaata isaa taa'e dhufeetiin irra salaammadhaa jee. Fa'aquulu fii nafsii lubbuu kiyya keessatti kan ja'uun tehe hal harraka shafatayhi saboo hidhii isaa lameen sossoosee jira biraddi salaami salaamtaa na jala deebisuuf ergamaan rabbii dhiiroo hidhii lameen isaa sossoose moo sossoosne je'eetiin of gaafadhaa am laa moo hin sossoosne ergamaan rabbii jalaa callisurraa kan ka'e thumma usallii qariiban minhu Eeganaan immoo akkanuma wajjiinuu isuma cinattiin salaachu niin salaataa. Wa usaariquhu nadhara ijaan kaniin isa hatuun tahee isuma cina salaateeti ijaan isa mimillata. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. فإذا أقبلت على صلاتي فإذا أقبلت على صلاتي هقن صلاة خي فوليفدhe أي صلاة hidhadhe jechuu نظر إلي نلا لا إرقم ربي عليه الصلاة والسلام وإذا التفت نحوه خنما صلاة خيس جرو صلاة مرة هو قرتي أكن جيت جزين إسا ملد عليك السلام أعرض عني خنرى قرقلو تهيجي إرقم ربي عليه الصلاة والسلام جزين أن صلاة هدف قرقلي الله أكبر جي قبلتي إرقم ربي نلا لاجي Hogga salaata keeysatti illee gartee ijaan hahhate narraa garagalaaya. Gizee salaata fixate immoo yoo laaleenis ergamaan Rabbii hin laalu. Hattaa idhaa xaala alayya dhaalika akkana tahuun kun yeroo hogguma nu fagaatee nu dheeratee je min jafwatil muslimiina goggogiinsi muslimtoonni nu goggogan kun jafwa goggogiinsa Muslimtoonni nu goggogan jee. Akkana jechuun namni hundinuu isan dubbisuu isan salaamtallee jalaan deebisuu laal gaate addunyaa tana gubbaa kophaa kee jechuu bara. Ajaja ergamaa rabbiitiin immoo. Famashaytu niin deeme jee hattaa tasawwartu jidaara haa'ixin hanqaan dhokadhuu jee gidaara takkaawu haa'ixa gartee dallawa abii qataadata Dallawa Abaa Qataadaa jalatti hanqaan dhokadhu jechuun akkana jechuun niin deemee jee hanqaan dallawa Abaa Qataadaa gahuu. Wahuwa ibnu ammii Abu Qataadaan kuni ilma adeera kiyyaati. Wa ahabbu nnaasi ilayya irra jaalatamaa namaati gama kiyyaa. Fasallamtu alayhi isarrattin salaamadhe assalaamu alaykum jee. Fawallaahi maa radda alayya salaam. Wallaahi ka salaamtaan irra deebisu hin taane. Namnin akkaan jaaladhu kun salaamtaa naan deebisne. Faqultu lahu nin je'eni dube yaa abaa qataada yaa abbaa qataadaa unshiduka billaah rabbiinin si qabaati hal ta'lamni uhibbu allaha wa rasuula ani akkaan ergamaa rabbii fi allaha jaaladhu na hin beeytu yaa abaa qataada boomaa salaamtaa na jalaan deebisne atillee moo fasakata duba na jalaa carrisee jee abaa qataadaan Fa'udtu nin deebi'e fanaashattuhu Rabbiin isa qabuttiin deebi'e ee itti deddeebi'e Rabbiin qabe Rabbiin si qabe gurbaa Rabbii fi Rasuula jaalachuu kiyya hin beektu ati fasakata na jalaa carrise Fa'udtu fanaashattuhu ammallee gartee Rabbiin qabuttiin deebi'e itti deddeebi'e faqaala duba naan jeeje Abaa Qataadaan Allahu wa Rasuuluhu a'lam Rabbii fi Rasuula jaalachuu kee Rabbumaa fi Rasuulaa beekaa nuti hin beeknu jeen. Ka'ab ibn Maalik nama mujaahida nama takkaa jihaadaaf hin beekne yoo fadhinnaa isaatiin ta'e badrii malee. Isa kana ergamaan Rabbii ajaja kanarra baafnaan shakkamee jechuudha. Egaa hanqa Rabbiin murtii sii fiduu jaameemi. Namnin akkaan jaaladhu ilmi adeera kiyya Abaa Qataadaan kunuu wallaahi ani Rabbiif Rasuula kee jaalachuu kee Rabbumaa fi Rasuulaa beekaa naan jee jee. Fafaadat caynaay hogguma kana garte ijji tiyya lamaan imimmaan harcaafte watawallaytu garaan gale firraa hattaa tawarra tasawwartu jidaar hattaa tasawwartu aljidaara hanqaan gartee gidaara gidaaraan dhohadhu akkana jechuun deemee jechuu fagaadhee gidaararraa dallawa isaa irraa bahutti. Fabaynamaa ana amshii jidduma gartee ani deemaa jiru fi suuqil madiina magaalaa madiinaa keessa idh nabaxiyyun hogguma kana je'e gurbaan weelkaa bishaan haarewa gartee keessatti ba'atamu min nabaxi ahli shaami inni sunuu gartee kan dhufe weelkaa saniin nama gartee tokko nama haarewa weelkaa bishaan haarowa bi'irirraa nabax jechuun afaan arabaa keessatti gizee biirkaa takkaahu eela eela afwan eelarraa bishaan duraa ka gubbarraa san jechuu irraa qicame bishaan duraa san jechuu saniin nabax ja'aniini idh nabaxiyyuu min nabaxi ahli shaami hogguma kana gartee gurbaan qarbata bishaaniitiin deemu inni sunuu kan warra shaam irraa tahe shaam jechuun yeroo sanitti ameerikaa ammaati mimman qadima bixacaami inni kunuu kan tahe gartee nama nyaataan dhufe bibay yabiicuhu bilmadiina madiinatti gurguruudhaaf shaam irraa midhaanii fi bishaan waan bishaan qarbata bishaaniitiin nama deemu tokko arke je osumaan deemu jiru magaalaa keessa. Inni kun magaalaa keessa deemaa beeka. Hin teenye mana. Yaquulu kan jedhu gurbaan kun ka Shaam irraa dhufe kun man yadullu alaa Kacbi ibnu Maaliki eenyuun na qaceelchamee Kacb ibnu Maalikitti Faxafiqa annaasu namni ni deeme yashiiruuna lahu ilayya gama kiyya akeekuufitti namuu gama kiyya akeekutti deemeeya kunoo kacb kacb kana boo jaaniin hattaa jaa'anii hanqanatti dhufuu fadafaca ilayya kitaaban natti kenne jee duba kitaaba tokko min maliki Ghassaana inni sunuu mootii Ghassaanirraa kan tahe wakuntu kaatiban ani immoo nama barreessaan turee nama waa barreessee dubbisuu beekurraa nama waa barate Kacab kun kitaaba na kenne kitaabni kunuu kan dhufe ergaan kun maliku Ghassaan irraa ergaatti dhufe jechuu ergaa jabduu mootirraa Faqara'tuhu nin dubbisee jee. Fa'idhaa fiihi hogguma san kitaaba san keessa tahaadhaa jee. Maal? Ammaa ba'd waan amma dubbannee booda jee. Eega waan dubbanneeti fa'innahu qad balaganaa bar nu dhaqqabee jira anna saaxibaka saaxibni kee ey Muhammad baanaa beek. Kaafira warri kun amma. Qad jafaaka ofirraa si muree si mure jechuu dhageenyeeya. Walam yajcalaka Allaahu Rabbiin immoo sin goone gurba bidaari hawnin atiin kun biyya gartee laafturraa Rabbiin sin goone. Walaa madyacatin ammallee gartee nama dhabamarraa dhufe Rabbiin sin goone biiti tee biyya jabdu Amma Ka'ab irraa bakki itti barrooyte tuni beekhi gosa isaati. Kuffaar ammoo. Falhaq binaa aboo koottu nutti makamii nuwaasika nuti si maxxanfanna saahibni kee immoo si mureeti. Faqultu xiina qara'tuhaa niin ji'e gaafaan akkana qare'e wahaadhihi aydan min albalaa'i Tunillee balaa balaa biraatiin jee je. Eekaa laali mee ergamaa rabbii taatu nam tokkon dubbisana dhiisi wajjiin gartee irraa bittee irraa gurguruu dhiisi. Inuma salaamtaa rabbii yoo isin hin je'ellee jalaan deebisina. Qixaaxa ajaa'ibaa. Isaa qixaaxa kana keessa jiru wanni akkanaa immoo itti barrooyti. Koottu nuti si maxxanfataa. Haadhihi aydan min albalaa'i. Tunillee balaa biraatiin jeeje. Fatayammamtu biha fuudheetiin dachii tanaan wal fakkeeyse jee maxxanse. Attannuura tannuura jechuun boolla keessatti affeelamu daabboon biyyi arabaa boolla akkana qotaniiti gartee geengoo isii kana guutuu gama keessaatiin dhoqqeedhaan tolfama achi maxxansan qixxaa isaanii jechuudha. Fuudheetiin achi keessatti lafa maxxansee jedhe. Fasajartuhaa itti qabsiiseetiin gubee achi keessatti. Hattaa idaa madat arbacuuna min alkhamsiini min alkhamsiina afwan. Hanqa deemutti je arbacuuna guyyaan 40 Min alkhamsiina shantaman namni nuun oode sanirraa guyyaa 50 oodamaniimi amma guyyaan 40 dabre je. Wastalbatha alwaxyu waxyiin ergamaa Rabbitti ni dhufe isa hagooge. Waxyiin ergamaan Rabbii gizee waxyiin itti dhufu ni hagoogama, ni huurka, ni cinqata hanqa isa hagoogutti. Alwaxyu waxyiin ergaan Rabbii bira idaa rasuulu rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam hogguma waxyiin ergamaa Rabbi dhufe, ergaan ergamaa Rabbii ya'tiinii natti dhufe. Faqaala naan je'e: inna rasuula Allaahi sallallahu alaihi wasallam, yaa Kacb, ergamaan Rabbii ya'muruka si ajaja an tactazila imra'ataka, jaartii teetirraa akka buqqaatu takkaahu akka fagaattu si ajaja. Faqultu niin je'en: uxalliquhaa, niin hiikaa? Hiiki naan jee ergamaan Rabbii? Am maadha afcal, moo maaliin godha gurba? Qaala naan je'e duba ergaan ergamaa Rabbii: laa, hiiki hin jenne, bal ictazilhaa, irraa fagaadhu. Jaartii jechuun hay jiruu tana keessatti namnummaanu taligaa jireenyaa si waliin dhaabbattu isi isiirraa illee fagaadhu, fadhii lubbuutirraa illee bar itti dhiyaachuu hin dandeessu je. Falaa taqrabannahaa, isitti hin dhiyaatin, irraa fagaadhu. Wa arsala akkanuma ni erge ilaa saahibayya, saahibban kiyya lameen sanittis ergamaan Rabbii mithla dhaalika, bimithli dhaalika, fakkii akkanaa, ergaa fakkaattu akkanaa isaanittis ergame, isinillee jaartii teessarraa fagaadhaa jaaman. Faqultu niin je'e limra'atii, jaartii tiyyaan: ilhaqii biahliki, deemii ganda keeysanit deebii gali. Fakuunii cindahum, isaan bira jiraadhu, ganda keeysan jechuu, hattaa yaqdiya Allaahu fi haadha al-amra, hanqa Rabbiin murtii nuu godhuu amrii tana keeysatti. Subhaanallah, musiibaa. Fajaa'at imra'atu Hilaal ibnu Umayyata. Hilaal ibnu Umayyaa immoo jaartiin isaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaamitti dhufte. Hilaal kuni sadan irraa tokko. Saahibban isaa lameen sanirraa tokko Hilaal. Jaartiin Hilaal ibnu Umayyaa ergamaa Rabbii bira dhuftee faqaalat lahu ni jetteen ergama: yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Rabbii, inna Hilaal ibnu Umayyata, Hilaal ibnu Umayyaa, shaykhun daa'i'un, nama gartee xiqqoo umriinis bulee, daa'i'un akkasuma immoo gartee nama jiruu taligaa isaatiin dhaabbachuu hin dandeenye, nama laafaadhaa, laysa lahu khaadimun, akkanuma moojjiin nama isa khaddamu yaa Rasuulallah hin qabu. Fahal takrah, ni jibbitanii, an akhdimahu, akkaan isa tajaajilu, isa khaddamu jetteen ergamaa Rabbiitiin. Qaala laa, lakkii jeen ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Khaddamiinii walaakin laa yaqrabannaki, garuu akkasitti hin dhiyaannee jeen. Kana jechuun fadhii lubbuudhaaf akkasii wajjin rafnee qixaaxa. Faqaalat duuba ni jette jaartiin isaa: innahu wallaahi inni, innahu wallaahi inni bar wallaahi jette, maa bihii waa isaaf hin taane, min harakatiin socho'inarraa, min shay'in wahummaan takka isaaf hin taane socho'uun. Wa wallaahi yaa ergamaa Rabbii, Rabbiin kakadhe, maa zaala yabkii booyurraa hin deemne, mundu kaana min amrihi, eega gartee isin jalaa hafee dhufee dhiifama isin gaafatee deemaa jettaniini, guyyaa san booda namaan hin dubbisinaa jettaniin, amma guyyaan 40 eega dabre akkana jetti. Eega guyyaa sanirraa maa kaana ilaa yawmihi haadhaa, hanqa guyyaa arraa kanaa booyurraa hin deemne. Jarri lameen kun mana ta'aniituma booyaa jiran. Jaartiin waan jette dhageessee: maa bihi min harakatin illaa ilaa shay'in. Waa sosocho'uun isaaf hin taane ummaan takkaa hoo jette. Akkana jechuun nama gartee na wajjin rafi jeellee nama dararuu miti. Ee umriin deemee jira. Faqaala lii ba'du ahli. Naan ja'an jee Kacbi amma. Gariin warra kiyyaa naan ja'an: law ista'adhanta rasuula Allaahi sallallahu alaihi wasallam fi imra'atika, aboo jaartii tee keessatti atillee yoo ergamaa Rabbii hayyamsiifattee hoo jaaniin. Egaa akka Hilaal ibn Umayyaa godhe kana jechuudha. Faqad adhina limra'ati Hilaal ibn Umayyata. An takhdimahu. Hilaal ibn Umayyaa jaartiin isaa akka isa khaddamtu hayyamamtee hayyamameefii jira. Atilleen maa jaartii teetis akka si khaddamtu hayyama hin gaafanne naan je'anii jee gariin warra kiyyaa. Faqultu nin jee laa asta'adhinuhu fiihaa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Jaartii tiyya waa ergamaa Rabbii gartee akka naa hayyamu hin gaafadhu. Wamaa yudiriini maaltu naaf ta'e maaltu na beeksise jee maadhaa yaquulu rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam maal akkanaan jechuuf taa'u maaltu na beeksise yoo ta biraan dhufte hoo jee. Idha ista'adhantuhu fiihaa yoonin jaartii tiyya keessatti gartee hayyama irra barbaadee wa ana rajulun shaabbun haalaan gartee ani gurbaa dardaraa taheen hay anaa dardaraa dhaqeetiin jaartii tiyya yaa Rabbi ergamaa Rabbi akkana kaddamtu naa hayyami yoon jeen innillee nama guddaadhaa fi an maal akka naa deebisu maal ittiin beekaa jee dide. Falabithtu bidhaalika jaartii tiyyaan gargar bahee tahurraa niin tahe jee jaartii tiyyaan gargar bahee ashara layaalin halkan 10 isiin gargar baheetiin bulee jee. Guyyaa lakkaawee beekaa beeka. Jabdu jaartii achi buluun isaa isaaf. Fakammala ni guute jeelanaa khamsuuna leeylatan halkan 50ffaa guuttalle jee amma. Min xiina nuhiya an kalaaminaa guyyaa gartee nu dubbisuun dhoorkamerraa amma halkan 50ffaa guuttalle jee. Qaala duba ni jee. Thumma sallaytu eeganaa nin salaate salaata alfajri Ha? Maati? Cuma dhaabna? Xumurra moo? Boru fixna? Anni fixnaaf hin taa'ame. Akkasirra jira? Haaya halkan 50ffaa jennee dhaabna. Ayyaa daa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad.